तकबीर। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Nagaan? Alhamdulillah. Waa hedduun baay'isuu waluma xiqqoo takka hawaasa jira xiyyeeffadha inshaallah. Guddina nuuf yaala. Obsaan mucaa inshaallah. Nuti as jirru kun dubbii ajaa'ibaa mee waan takka laala. Gaafa biyya jirru hundummaan keenyaa kan dhiiraa fi dhalaa. Warra gandaa malee tokko wal hin beeknu warra Oromiyaa halaalaa. Garuu Rabbiin guddaan sababa nu godhee maqaa biyya alaa guutuu Oromiyaa obboleeyyan naannoo adda addaa walitti nu fidee walitti nu barsiise xiqqaadhaa fi guddaa. Yoom san qofa hunoo ammallee san daran waan caalu waa hunda Kolleejii Islaamaa damee Naayiroobiitti waliin qabee hunda gaafii teenya malee hireetiin barachuu nuuf kanne waan guddaa. Alhamdulillah jaame. Alhamdulillah. Ogummaanis ta'e barnootaa fi ga'ee hojii adda addaa hundumaa keessatti ilmi namaan jiru kan qabne faayidaa. Namayyuu ni qaba. Waan akka mallattootti isa gootu adda. Yeroo dhadhaa keessa malee dubbadha silaa isin hunda san keessaa fakkeenya nama tokko lama kaasuudhaan barbaada. Darsii teenya tana gaafa haajaa qabnu dhimma adda addaa roga dinagdeetiin hanqina argamu cuccufuu waa hunda Obbo Abdii Qamar galatoomi guddaa ilmii fi qabeenyaan si haa godhu adda. Amiin jaa. Allahu Akbar. Ni qabna darasaa jajjaboo ni qabna darasaa jajjaboo tafsiiraa tajriidaa fi yaada qayyabannaa irratti badhaasotaa jira goota faraa'idaa badhaasotaa jira goota faraa'idaa haa ta'an hundi walumaa galattuu diin kanaan faayidaa itti hojjechuunis haa godhannu aadaa. Gam tokkoon shufeera gulumaa, shufeera riyaadaa, gama kaaniin ammaas Qur'aana haffazee imaama masjiidaa. Asitti wal barree jara kana hunda har'a gaggeessuu fi obboleessa keenya Yaasiin Abbaa Gadaa haa ta'uutii garuu gaafa gargar bahan garaan nama bada. Galatoomaa. Barakallahu fiik. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masha Allah, zaadakallahu fi ilmika. Rabbiin si haa dabalu. Dalagaa ulfaattuu jiraatte dalagaa walaloo waliin qopheessu akka ammaan tana namni barreessee fi TV keessaa irraa banaa itti habbasanii dhufanii godhan osoo hin ta'in barreessuu san akkaan dalagaa ulfaattuu keessaa yoo jiraatte wali qindeessuu walaloo san akkaan waan ulfaatarraa Rabbi itti haa dabaluu fi warreen biraallee ka waan akkana hawwu yoo jiraate Rabbi isiniif haa kennu. Amiin. Dandeettii akkanaa Rabbi isiniif haa kennu. Haa heddummeessu Rabbiin. Maaliif bakka lolaatti illee dirree lolaatti illee waan nama laaffisaa irraa guddaa xiyya darbuurra jecha tokkichaa irraa nama laaffisu akkuma beeknutti shaayirri Rasuula sallallahu alaihi wasallam sa'aa laaffatanitti dura bee jeri waan jedhu san akkuma jootu waliin jechuudha. Jechuun ammaan sana silaa'uu lolli hin jiru lolli jiru loluma teknooloojii amma silkii harkaatiin fudhata.